Apa yun? Akka saree marattee iyyaa oolu jechuudha. Gaawan yenne wande. Anaaf abbaa firoo yoomillee namu addan hin baasinu. Ada basu mande wande kuningan nirinde. Kaammaa kun feekidha dhugaa namatti fakkaatina yaa uummata. Soominaan gowwoominaan. Nama biyya tokko kaadha abbaan ittiin nu beeku agarraa. La mangeminde. Amai gunde. Modizinde. Ami. Dize. Ami dizinde. Firaa ollati maa rabba. Lala tinde. Firoon hin tumtasa. Firaa olin tumtani. Gamada guddaa kana laal gamada guddaa kanan nu jidduu jira. Nama ijoollummaa kenna waliin dabarsine. Warroonni asirraa akka beekititti reefu akka nama haaraya heerumanii. Wayyoo ganama galgala. Mandi gande. Rete jedha oolan. Nuyi kino qabeenya caalu walitti qabna. Laba gande. La imandi. Saolala. Las galla imandi. Firaun inede. Ay. Silaa osoo nama gubuu barbaade waa hedduu. Sadee waa hedduu. Mandi gande imande. Badhallee La guddan tubakte mande. Hunda dubbatanii Firaun malee mande. jecha Oromoo. Iman Oromo wandera. Ati maal ta'u barbaadda qo'ee firoo? Maali yaadda asaasta firii? La firaun. Wayyoo biraa oli. Oromo digmani emenelele. Ada bomba inde bomba nigente. Ada bomba nigente. Habibi albi. Warqii reedii hiyya kan reedii. Warqii. Bareedaa hiyya kana bareedaa koppii isaa lafa kaa'adhee bira. Koppii abbaa firoo. Kupi Abbaa firoo jedhime. api. Abbaa firoo jedhi firaa. Abbaa firoo jedhi firoo. Yoo maasofta firaa ol ingiliffa malee aadaa ta'e hojjaa saayikalaas deeminarra. Firi abbaa firoo mee. Apa nadala? Apa Apa pengende? Ane
jeans or this? زعلانة ليه زعلانة يا حروي يا روحي يا قلبي This part. حبيبي ناري Mama, good. Mama. لا في زين Shoes? Shoes? Shoes, Mama? No, Mama, dress. Ya, betulan. Apa boleh gantan jedha La, betulan ini. kata ko ayo namni ci kol feta ba tay طبعا إلا الفقير let's go Miftah double ama undi ke sani let's go jawaada dabare ya undi ke sangal jawaada ennum berajul Miftah berajul jawaada ka pulis account ko harada follow ko Miftah ro follow ko tani katani Arya Dumbushe Nazifi Talia Fati Fuwe hunda follow ko jechuudha soddoma gattanii guutuu hundi keessan ergadhaa fi fooloo godhaa akka namni dabalaa deemuun fooloo sinii dabalaanis gaddummaan himaadha kun kan qorratti loobsaaf jechama haga ana irratti loobsitanu annan guddifadhaa bilisii wajjin geemii taphadhe kunoo laa Miftah guddisaa kan qoobiin guddatan Miftah yallaa kudhajaa keessaniittu Miftah goone hunda jala sabboontu shawaa tole yalla Miftah irra jirra qaama Miftah fooloo godhaa yeroo Miftah fooloo godhanii kaatanii akka hin dadhabsiine hunda jalaa fooloo godhaa warra gaskiirra nama soddoma qofan barbaade man nama torbaatamarra namni soddomni hojii hojjetaa Miftah digdama ga'e jabaadhaa kudhan dabalaa fi yeroo Miftah fooloo godhanii kaatan saalee adda barfattu achiin baree adda barfattu achiin dumbushee adda barfattu Naziifi Faatii Bu'ee Mubaarik yalla jabaadhaa kan Miftah digdama ga'eera digdamii lama ga'eera nama saddeettan fooloo bilaashaan fooloo wal taasisaa wal guddisaa bilaashaan jennaan dida uummanni keenya ilaalaa uummata nama saddeettan deemaa Miftah nama saddeettan yalla nama saddeettan isinin galcha ooroo hundi keessa dura gadhaa ta'a Miftaatti dabalamaa jala keenya soddomaa gadi namni bu'u hin jiru soddoma argattu isinin galcha jala buuse ergadhaatti fooloo taasisaa yoo namni dhibba guute shantamatti ol sinii buute dhibba lama guute dhibbattan sinii buute dhibba sadii guute dhibbaaf shantama dhibba afurii guute dhibba lama yalla Miftah nama jaatani yeroo Miftah fooloo gootanii kaatanii saaliyaa bira achiin firaayiveetiidhaa fi fariyaa
Fariyye Mufariyaa kan jedhamtu hiikama si buuseera akkaawuntii kee hiiki piraayiveetiidha. Jabaadhaa kan miftaa yeroo miftaa fooloo gootanii kaatan piliis hunda gadhiira jiru fooloo godhaati taaptaaf koppiliink sheer godhadha. Jarana wal guddisaa miftaatti dabalama 26 ka'e nama 40 nama 40 yeroo miftaa fooloo gootanii kaatan deemtanii hunda jalaa gadhiira jiru fooloo goota. Abbaa Abdallaa siin galcha ammallee guunnee jedhamu soddoma argachuu qabu. Soddomatu uffata jechuudha. Jabaadhaa miftaa fooloo gootu namna kun dabarfatanii cumaan abbaa jaarraa saaliyaa dimbushee naziif faatii bu'ee mubaarik hunda fooloo gootu. Yalla jabaadhaa kan nama furtafe miftaa laa ilaaha illallah muhammad rasulullah namna furu miftaa dabalamaa please hunda qabsiisina warri gastiiraatti dabalamaa. Yalla saaliyaa hundi sadiyuutti dabalamaa. 28 nama lama ta'a. Let's go. Nama lama ta'a. Nama lama. Jabaadhaa nama lama miftaatti. Nama lamatti dabalamaa. Yeroo miftaa dabalamtanii kaatanii please warra gastiirraa hunda soddoma guutan malee hin buusu waan ta'eef hunda jalaa fooloo godhaashee. Yalla. Fooloo godhaa kaatii warra gastiirra jiru hunda fooloo godhaa akkamiin turte yeroo fixachiisaaf tarii irra kaatee deemaatti ijoollee mana madaabiidhaan akkasuma seentee deemaatti jira. Yalla miftaa nama lama ta'ee jiran nama hanguddisee jiru kana gattaatii fooloo godhaa sana booddee nama gastiirra jiru hunda fooloo godhaa jara buuseenis hin galcha ergadhaa. Tangguh la haula wala quwwata illa billah khalaqna wala din. Yalla amma moñu ni dumbushe. Yeroo dumbushe fooloo gootanii kaatan iddoo yoo akkaawuntii keessan 2,300 5,000 qabaate illee 1,000 ol qabaachuun gaariidha. Fakkeenyaaf ijoollee shamarran biyya arabaa fa'i qabaachuun gaariidha. Bulettiin keessa kanneen gadda duute soodaadaa keessatti utuu tiktokii qabaattee fooloon si 1,000 ta'e lafa kaattee akka nama guddoo ofirraa qabuuti. Dubbatti qabadhu gaabboleetti Oromoo. Akkaawuntii lammaffaa banadhaa furtaa isinii kan guddisaa. Yalla dumbushee fooloo godhaa. Achiin dabarfatanii abbaa jaarraa. Achiin dabarfatanii saaliyaa. Achiin miftaa. Achiin Oromoo. Achiin faatii. Achiin tuwee. Achiin waarqii fooloo godhaa. Yalla dumbusheen 22 keenya namni 8 dabalama. Isinin galcha hunda keessan iyyuu fooloo godhaa warra gastiirraa hunda. Dumbushee taradhaa amma namni ja'a. Jabaadhaa kan namni ja'a. Yalla guys. Let's go namni ja'a. Warra baajuu tashiidaat. Yalla. Namna kun nuti qabadhaa. Abbaa jaarraa nuti qabadha. Si buusaan jira. Nuti qabadhaa yeroo galtan nuti qabadhaa ta'a. Wannan sirra barbaadu nuti qofa. Jabaadhaa namna furitti dabalamaa qaba. Dumbusheetti namna fur dabalamaa. Isinii deebisu yeroo gadi bu'an iyyii isin ol galtu miti fooloo isin godhuu sana keessa deebi'aa jechuudha fooloo tun jaallatu isin deebisu bakka dumbusheen guutte amma abbaa jaarraa bira jira. Jabaadhaa abbaa jaarraa yeroo fooloo gootanii kaatanii saaliyaa adda barbattu. Saaliyaarraa nu Oromoo ittaanee hoo dumbushee ittaanee faatii ittaanee bu'ee ittaanee mubaarika. Jabaadhaa abbaa jaarraa 14 geera 60. Asirratti ol loluu keenya. Jara keenya fooloo barbaaddu waan akka balaan jenne gastii argadhaa taaptaap godhaa koppiliing sheer godhaa fooloo taasisaa nama sirraa ol galee jiru hunda jara fooloo taasisaa hunda keessanii kun wal kadhachuu qabaa jabaadhaa abbaa jaarraa guutaa nan buusa hunda jara 30 guutanii nan hunda jara nan buusa. Jabaadhaa abbaa jaarraatti roobsaa achiin saaliyaa
achiin Dimushee, achiin Oromoo, achiin Faatii, achiin Bu'ee, achiin Mubaarik Booloo godha. Gandummaa Mubaarikin nama 38 booloo godhe. Haga booloo na gootanu utuu nama naa godhaa jedhe godhaa. 26 ka'e nama 40 abbaa jaarraa. Nama 40. Ana 40 guutan dhaqanii. Nama 40. Nama 40 abbaa jaarraa. Abbaa jaarraa irraa eegaltuu sana booddee Oromoo dabarfattu. Sana booddee hundi 30 ga'u malee hin bu'u. Isin 30 keessan malee hin buutan booloo taasisaa. Yalla abbaa jaarraa nama 40. Jara keenya abbaan jaarraa nama 40 jabaadhaa. Abbaan jaarraa nama 40, Oromoon nama 10, Bu'een nama 40, Faatiin nama 60, Dimbushees booloo godhaa, Xaaliyaas booloo godhaa. Abbaa jaarraa booloon gootanu namna fo 30 ga'ee achirraa qabu. Abbaa jaarraa yeroo booloo gootan please warra kaan hundayyuu booloo godhaa 30 guutamu. Buuseen isin galcha. La hawla wala quwwata illa billah. Abbaan jaarraa guuti. Amma Oromoo namni kudha itti dabalamaa. Yeroo dabalamtanii kaatan warra gastiirra jirtu hundatti naa dabalamaa. Amma laa Bu'een nama 40, Faatiin nama 40. Wannumti guddifamu yalla amma isin galcha ergadhaa ta'a. 22 ga'e. Oromoon 22. Yalla jabaadhaa qaba. Namni 6. Wayyaasu. Namni 6 jabaadhaa. 22 ga'e. Namni 8. Nama Oromoo jedhu kana. Profaayilii abaaboo. Namni 6 booloo godhaa fi dabarfadhaa dhaqaa warra kaanis booloo godhaa. 30 yeroo buutan gadi buuseen isin galcha. Nagaamaa gurra qabdu. Mokkuma jedhee harkaa fi afaan malee gurra hin qabdan. Tangooti Mubaarik hin jedhu gooti. Yalla Oromoo nama jedhu kana namni 6 booloo godhaa. Yalla namni 6 ana haga 50 wayinaa gootanu Oromoo booloo godhaa. Isiniif gadi bu'ee booloo sii qabu. Namna ko nama 28 jiru kan 30 guutaa gadi buusee hin galcha. Jabaadhaa nama lama ta'a. 30 guutaa. Yalla kusuban jabaadhaa. Yes. Kasih. Oromoo dabalamaa nama lama. Nama lama tu. Oromoo na dabalamaa. Yalla jabaadhaa kan nama lama. Maallee isi tu. Yalla. Rabbi ana isi na. Sodomal katani tu. Kalau nunggu selama bakka qaba deemee irraa hoo bitaanis maashi nuti qabattu ba please nuti qabatta eegala warri gastiirraas booloo taasisaa warri lafaa dhuftanus booloo taasisaa booloo qofa godhatanii deemina. Yalla nuti qabataa qaba. Eegalaa ka hunda jala booloo yalla. Hunda jala soofta booloo. Wayye shabbiyaa booloo nuti qabatu qaba booloo godhaa. Waalaikum salaam dhiifama yeroo gubiin nuti qabatu. Dhimma tokkotti nu badnaa shii dhiifama. Yalla jabaadhaa ka booloo. Eessaa qabna Mubaarik irraa qabna. Taanee Saaliyaa. Taanee Caalii Sanyii Jawaar. Taanee Abdii Walloo. Taanee Sabboontuu. Taanee Sikkoo Mandoo. Taanee Shamsiyaa. Taanee Keerool King Mustafaa Boolotoos. Jabaadhaa ka hunda jala boolotaas taaka jalan.
Uummanni kun xamaameera. Mana guddaan bara. Uummanni kun xamaameera. Yalla soddoma guutaa. Iji keessa hin arguma maali nama tokko fara darbu irrattanii nama sadaffaa ta'e goloo godhu. Saalii har'a eegala. Ittaanee caalii, ittaanee abdii, ittaanee sabboontuu, ittaanee sikkoo mandoo, ittaanee shamsiyyaa, ittaanee kaalii. Maa bira dabarfatu? Kaalii nama lama malee hin arganne, nikaan 14 argate, nikaan 16 argate. Nama soddoma argachuu qaba hundinuu. Tolan darbina. Soddoma gaa malee boon waan ta'eef soddoma foloo godha. Yalla sajaan keessa sakaan ja'a, sakaan 18, sakaan 12, sakaan 16, sakaan 12. Yalla jabaadhaa karran darbinaa tokkorra warri tokko barreessaa ta'u haga tokko barreessitu koppiliin ishee taaptu goote namni dalatee jira. Foloo 200 argatta. Yalla jabaadhaa hunda jalaa foloo soddoma galchaa. Hunda jalaa ilaalaatii soddoma galchaa. Jala buusee hin galcha. Ima kuma tokko 100 jaakalee beekaa. Yalla jabaadhaa ka soddoma gootaafi. Soddoma gootaafi. Mana guddaa banuudhaaf taaliyaa. Moodii ishee taa'u.